Waggoottan 27 darbanii fi maqaa bulchiinsa fooyyaa finnaatiin warraaqsa dimokiraasii hojiirra oolchuun shaakallii dimokiraasii gaggeessinaatiin seenaan godaannisa gurraachaa biyyattiitti mudachaa akka ture lammiilee carraan miidhamichaa isaan mudatetu ragaa ba'a. Gariin shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay maqaa warraaqsa dimokiraasiitiin sarbamaa fi saamicha dhala namaa fi qabeenya biyyattiirraan gahaa ture. Lammiileen biyyattii maraamartoo iyyummaa keessa akka jiraatanis isaan saaxileera. Dhiibbaa fi miidhama dhiittaa fi sarbamni qursaa fi gidiraan gariin adda bilisa baasaa uummata Tigraay uummata irraan gahaa ture falmachuu fi hedduun lubbuu itti wareegamanii jiru. Ilmaan maatii malee itti hafeera, maatiinis ilmaansaa itti wareegaa ture. Lammiileen cunqursaa fi shira garichaa gateetti baachuu dadhabneen waggoottan 3 darbaniin dura warraaqsa qeerroo fi qarree beekaa fi hayyuun qonnaan bulaa fi daldalaan horsiisee bulaan barattoonni fi hojjetaan wareegama itti kafalaniiru lafeesitti caccabanii lubbuun itti darbee qaamni itti hir'ate garee xiinsammuu uummataa fi qabeenya biyyattii saamaa ture Maqalee kan galcheem ta'usi gariin hannaa fi ajjechaa saamichaa fi gidiraa bareem nageenyi kan isaaf hin liqinfamne haleellaa sukkanneessaam raayyaa ittisa biyyaa irratti eegalee uummata daangaa naannettii irratti jiru irratti kan itti fufeem ergama badii biyyoottan alaa fudhachuudhaanis gareechim biyyattiin akka hin tasgabboofnes uxirfataa tureem saamichaa fi ajjechan kaleessaa garee ergamtuun nutti hin deebi'u jechuudhaan tumsa gochuudhaa hanga wareegama lubbuutti raayyaa ittisaa walii jirras kan jedhani lammiileen biyyattii aggaammii diigumsaa fi sarbama birmadummaa biyyaa fi obseen qabnus jedhani jiraattonni godinaalee Oromiyaa garagaraa tibbana hiriira bahuudhaan tumsa raayyaa ittisa biyyaatiif qabanii fi balaaleffannaa gareechaaf ba'an irratti kan isaan ibsanim. Gochaa wayyaanee waggaa 27 gootota keenya karaa irratti hambistee ajjeestee osoo hin dhiisin makiinatti hiitee goottottee akka raqaatti awwaalte uummata magaalaa keenyaa uummata Oromoo iddoo iddootti diinagdeedhaan dadhabsitee gootota humna qaban gootota beekumsa qaban ajjeechaa irratti raawwatte. Beektota piroofeesaroota doktoroota mana hidhaatti hidhuudhaan kaan kulaasaa dhala isaanii dhoowwaa kaan qeersa buqqisaa seenaa namni hin hojjenne nama ta'anii warra hojjete waan ta'eef har'a immoo nuti akka dhalattoota biyya kanaatti akka lammii biyya ofii jaalatutti ni balaaleffanna. Juuntaas ta'ee shanee kan Itoophiyaa irratti aggaammii fide kamiyyuu ni balaaleffanna. Kan miila isaatti cabee jira, mormi isaa irraa cite jira, kanaadhaaf abbaa malee dhabee hafee jira. Kan ammoo asuma dhiyootti biyya keenya keessatti taateewwan yeroo darban raayyaa ittisa biyyaa keenya irratti ta'ee fi bara irreeffannaa sanallee hubachuun yaadachuun ni danda'ama jechuudha. Hiriira irratti hirmaachuu qofa osoo hin ta'in akka biyyatti duula nurratti duulame kan kaleessa jechuudha harma keenya hodheetiniin harma Itoophiyaa hodheetiniin guddate. Shira Hawwaati yookaan immoo baandaawwan nurratti baandeeffame kana hiriiraan qofaa miti kan deeggaruu qabnu jechuudha. Akka dargaggootti mootummaa faana dhaabbannee deeggaruu qabna. Fakkeenyaaf maalidhaan deeggaruu qabna kan qabnu ikoonomiidhaan akka dargaggootti yoo qabaanne ikoonomiidhaan deeggaruu qabna. Yoo hin dandeenye immoo uf dabarsinee kenninee raayyaa ittisa biyyaa maddii dhaabanneetiniin biyya teenya ceesisuu qabnaan jedha. Akkanumaan hiriira qofa bahuu qofaa miti jechuudha. Kan nurraa eegamu akka dargaggeessaa jechuudha. Mootummaa keenya deeggarree biyyattii teenya jechuudha. Diinarraa bilisa gooneetiniin uummata sabaaf sablammii Itoophiyaa keenya jechuudha. Uummata keenya bulchuu qabna. TPLF nuti dargaggeessi keessattuu as keessa dhalannee guddanne waa'ee dhaaba sanii sirrii beennaa jechuudha. Dargaggeessi keenya bara TPLF sanii maanti ture yeroo laallu waan baay'ee keessa dabarsine jechuudha. Tokko dargaggeessi yeroo sanii dargaggeessi osoo hin taane TPLF yeroo san biyya Itoophiyaa kana kallattii adda addaatiin qooduudhaan uummata Itoophiyaa saba sallammii qooduudhaan san qofaa mootii saba sallammii bira dartee haga gosa gandaatii qooddee biyya kana saamaa turte jechuudha. Biyya kana yeroo saantu sanitti qabsaa'ota adda addaa qabsaa'ota biyyaa qabsaan namoota bebeekamoo namoota biyyaaf fayyadan jedhan baay'ee isaanii kallattii adda addaatiin maqaa adda addaatti kennuudhaan maqaa shororkeessaa adda addaa itti kennanii biyya kana warra baasaa ture jechuudha TPLF. San qofaa miti gammoojjii saaraa keessatti uummanni keenya baay'een keessattuu uummata Oromoo baay'een saba isaanii jechuudha biyyaa baqatee kan qurxummiidhaan nyaata baay'ee jira jechuudha. Kana uummanni Oromoo hundi hin beekaa jechuudha. Uummanni Itoophiyaa hundinuu hin beekaa jechuudha. San qofaa miti kana hunda erga hubanneen booda dargaggeessi keenya harka duwwaa jechuudha. Taankii dura dhaabannee taankii TPLF san dura dhaabannee kuffinnee meqlee galchineerra jechuudha.
haa ta'u garuu isaanii biyya kana waggaa 27 waan saamaniif biyya tanaaf nu qofa jira biyya tana nu ala namni biraa bulchuu hin dandeenyu jechuudhaan uummata Itoophiyaa tuffatan jechuudha. Biyyi keenya biyya sabaaf sablammootaati. Kanaaf biyyi teenya diigamuu hin qabdu. Sabaaf sablammoota hunda walitti buusuu hin qabnu. Biyya keenya ni eegganna, biyya keenya ni ijaaranna, biyya keenya ni ceesisna. Akkuma tanaan dura biyya keenyaaf dhaabbachaa turre ammallee biyya keenyaaf ni dhaabbanna waan jedhuuf hin dhaadannoo TPLF fi Shanee waliigaltee mallatteessanii biyya keenya irratti dhiibbaa taasisanii kana balaaleffachuu baane. Wayyaaneen waan ishiin godhaa turte durii maatii keenya fi warra keenya abbootii keenya kun harka muraa turte qabeenya Oromoo nu saamaa turte. Uummanni Oromoo hundii fi uummanni Itoophiyaa hundi nu hubatee akkaatuma amma gargaarsaan juuntaarra duulaa jiru kana isaanirra nu duulu. Dhaloonni qubee kanarra jiru kun haala san keessa bahee ulaagaalee hedduu keessa bahee biyyoo fi bukkee dhaabbachuun isaan na gammachiisa. Gochinni godhu egaa wanuma yaadatamuudha. Baay'ees miidhaa guddaas cunqursaa hedduus uummata keenya irratti geessisaa ture. Amma immoo inni sun akka nutti hin deebine nutis dargaggoonni saalan cimnee wanta san ofirraa dhaabuu qabna jedha. Shaneen akkuma beekamu nuuf amma ifa ta'e jechuudha. Duraaniin shakka uummata baay'een shakka garuu nu akka uummata Oromootitti keessattuu naannoo akka Shaneen keessa sochootitti akka godina Gujiititti Shaneen diina ta'uu dargaggeessa keenya baanee balaaleffannee jirra jechuudha. Balaaleffataa turree jira. San qofaa miti hayyuu keenya baay'ee nurraa ajjeetta jechuudha. Jaarsa biyyaa isiin dhabnee jirra jechuudha. Akkasumas hoggansa namni jaallatu isiin dhannee jirra jechuudha. Dargaggeessa keenya isiin dhannee jirra. Daldalaa isiin dhannee jirra jechuudha. Shaneen yeroo ammaa kana TPLF waliin mallatteessuun namoota tokko amma mallattoo san dhagganii amanuu danda'anii nu duruu amannee jechuudha. Nuti duruu eegataa jirra jechuudha. Dargaggeessa keenya hiriirsinee eegataa jirra. Sukkanneessa hawaasa keenya irratti godhaa jirtu hawaasa keenya hubatee jira. Duras balaaleffannaa jirra. Amma wanni dhaamsa hin godhu uummanni Itoophiyaa hundi gocha isaanii kana nu hubatuu qaba jechuudha. Wayyaaneen dhiiga saba keenyaa dhangalaasaa turte. Dhiiga maatii keenya, dhiiga barattoota keenya dhangalaasaa turte. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay waggoottan 27 darbanitti umurii aangoo isaa dheereffachuun biyyattii qoqqoodaam lammiilee gidduutti wal shakkii uumaam waliigalteen akka biyyaatti miti akka sabaatti akka hin jiraanne gochaa qoqqoodaa bulchaa akka ture lammiileetu dubbatam. Bara gareen kun biyyattii olaantummaan bulchaa turetti garaagartee akka biyyaatti qofa osoo hin taane maatii keessatti abbaan ilma akka shakku, ilmi abbaa akka shakku, ollaan akka wal shakkuu fi duudhaa fi aadaa uummanni waliin jireenyaa fi wal amantaa irraa qabu akka shakkamus taasisaa ture. Gareen kun lammiilee qoqqoodee walitti bu'iinsa uumaa akka turensi godaannisa inni uumetu dubbata. Tooftanii gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay ittiin keessumaa uummata lakkoofsan guddaa ta'an cabsee itti bulchaa ture maqaalee garaagaraa itti maxxansuudhaan tooftaa umurii ittiin dheereffataa turee fi uummata ittiin adda babaasaa turedha. TPLF seenaa dheeraa, seenaa badaa, seenaa waldhabbii konfliktii keessa yeroo dheeraa turre adda bilisummaa Oromoo fi TPLF jechuun faallaa waliiniti. Warra biyya kana keessatti ekstiriimilii wal dura dhaabbachaa ture keessaa tokko. Har'a maqaa adda bilisummaa Oromootiin kun kakka'uun Oromoof illee gaarii miti, qaaniidha. Murnuma kana godheef illee qaaniidha. Barbaachisaa miti. Addatti dhaqamee wanta TPLF wajjin kophaatti wanti hojjetamu hin jiru. Nuti gaafa biyyatti galle TPLF wajjin hojjenna jennee miti. Mootummaa Itoophiyaa wajjin agriimentii goonee dhufne gaafa dhufne waliigaltee taasifnee dhufne keessaayyuu paartii naannoo Oromiyaa bulchu waliin walii wajjin hojjenna. Dhaaboti siyaasaa Oromoo wajjin dhimma dantaa Oromoo irratti waliin hojjenna. Faayidaa Oromoo irratti wal gargaarra. Garaagarummaa keenya immoo filannootti dhiyeessinee wal dorgomna jennee dhufne malee TPLF nun simannesi TPLF waliin sinaasofne gaafa dhufne warri har'a kana godhe gaa tarii kanuma durayyuu dhoksaadhaan waan itti turameef ifuma baasan malee waan haaraa miti. Kun immoo ka godhamuuf tarii warruma TPLF tu gochaa kana raawwata. Tumsa akkasii tolfachuun isaan haaraa miti. Isaanis kanaan dura Oromoo keessaa nama ijaarrachuun Oromoo qabanii Oromoodhaan Oromoo rukutuun
waanuma ture waan ta'eef ammas Oromoo divaayid godhuudhaaf Oromoo qooduudhaaf murna tokko ijaaranii ofitti qabanii gargaaranii maallaqaanis meeshaadhaan waan garaagaraatiin gargaaranii Oromoo kan biraatti rukutuudhaaf yoo ta'e malee uummata Oromootiif hin gargaaru tokkummaa Oromootiif hin gargaaru wanta akkasii kanaaf nuti gochaa kanarraati gammachuu hin qabnu gochaa eebbifamaa miti jenneen. Paartileen siyaasaa Oromoo maqaa Oromootiin socho'an hundi isaanii kana barreeffatanii seenaa isaa dudduuba deemanii waggaa 40-50 deemanii beeku waan inni godhaa turee fi keessattuu waggaa 27 darban waan inni godhee fi akkaataa inni itti deemaa ture Oromoo laalchisee. Uummanni Oromoo hubatee irratti leenji'ee hin beeka. Maal akka ta'an akkamitti akka cabsaa turan sabicha jecha. Garee siyaasaa miti kan cabsaa turan sabicha akka sabaatti cabsaa turan. Baay'ee kan nama dinquu fi seenaa keessatti hin dagatamne warri kana hin beekan beekuu qofa osoo hin ta'in immoo isa keessatti miidhamaa turan cabaa turan gareen siyaasaa akka mana hidhaa keessatti tortoru kan taasisaa ture warri wajjiniin mana hidhaa keessatti tortoran biyya dhiisanii baqatan badan eessa buuteen isaanii dhabanii ukkaanfamanii akka ajjeefaman taasisan jimlaadhaan awwaalaman qeensi isaanii buqqa'e garee kanaa wajjin hariiroo uumnee wajjiniin qabsoofnaa kaayyoo tokko waliin qabnaa jedhanii hariiroo uumuudhaaf yaaluunsaa uummata Oromootiif uummanni Oromoo dhaabbatee gareen akkasiin garee shororkeessaa kanatti dhaqee makame kun maal akka ta'e akka hubatu carraa guddaa kenne jechaadha. Maal akka ta'e akka hubatu taasise jechaadha. Gareechi bara 1983 as erga gara aangootti dhufee asitti keessumattuu bara ce'umsaa paartilee siyaasaa morkattootaa ta'anii mirga uummataa fi guddina dimokiraasiitiif falmanna jedhan ajjeesaa hanga biyyaa ari'utti tarkaanfii irratti fudhachaas ture jira. Har'a ammoo gaafa daba gareechaa irratti uummanni dammaqee tokkummaasaa cimsachaa jirutti garee ABO shaneetti waliin walii galtee muudhaanii nageenya uummataan dhorka biyyattii irratti duula badii kaleessa uummata irratti geessaa ture nan deebisa jechuudhaan tooftaa kaleessa uummatattiin qoqqoodaa ture filate garee adda bilisa baasaa uummata Tigraayitti gareen makame nageenya uummataa dhorkuu fi diigumsa biyyaa keessatti hirmaadha jedhu adda baafachuuf si carraanuuf uumee jira jedhu godinaalee Oromiyaa garagaraarraa namoonni hiriira tibbana gaggeeffame irratti hirmaachuudhaan gocha gareechaa balaaleffatan kan isaan ibsan. Jirama kan fide qeerroodha. Qeerroon abbaa biyyummaa irraa mirkaneeffate biyyi kan keenya nuti jiraannan biyyi kun jiraata. Dargaggeessi utubaa biyya kanaati jennee biyya keenyaaf dhaabbannee falmachaa turre. Mataraayesii dura dhaabbannee adda keenya mataraayesiidhaaf kennaa turre jijjiirama kana kan finne haala salphaatitti miti jijjiiramni kun kan argame arran tanna warroonni shaneen tanaan dura uummata Oromootiif nuti kan qabsoofnu adda baasa uummata Oromootiif qabsoofnaa jechaa turani arran tan ammoo diina keenya kan uummata Oromoo wareegaa ture qalaa ture harma nurraa ciraa ture miidhaa guddaa uummata Oromootiif uummattoota Itoophiyaa guutuu saamaa ture kana cinaa dhaabbatanii wayyaanee wajjin waliigaltee mallatteessuu isaanii dhibbatti balaaleffachuudhaaf hin baane. Sanii fi TPLF uummata abaaramaa yookiin Oromoo fi kan diina yookiin xalaata ta'edha jechuudha. Kunis akkamitti yoo goone uummata barbadeessaa yookiin uummata muruu harka muruu fi qeensa irraa muruudhaan uummata ni bilisoomsina kan jedhudha. Uummata ajjeesaa yookiin muruu harka muruudhaan uummata nan bilisoomsa kan jedhu kan hin danda'amne jechuudha. Akkamitti namni uummata ajjeesaa yookiin muruu harka muraa uummata nan bulchaa dirree ishee qullaa lafaa kan bulchuuf deemudha jechuudha. Kanaas har'as taanaan borus taanaan shanee fi TPLF ni balaaleffanna waan duubatti nu deebisu hin jiru kan jedhudha jechuudha. Shaneen amma deebistee wayyaanee wajjin Hiwaatii wajjin walii galuu jechuun jarri kuni fedhii mataa jaraatiif malee fedhii saba jaraatiif miti maqaa sabaatiin socho'aa garuu saba keenya saba jaraatiif saba dhaabbataniitiif miti kan jarri qabsaa'aa jiran jechuudha. Jarri kuni garatti ba'an dhabanii garatti goran dhabanii fedhii mataa jaraatiif TPLF yuun fudhatte daa'ima xixiqqoo fuulduratti aarsaa gochuudhaan ofii jaraatti duuba ta'anii uummata akka kanatti dararaa.
Biyyoottan guddina Itoophiyaa hin feene nageenyi guddinni fi tasgabbiin biyyattii isaan ittiin tolle harka wayaa jalaatiin garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraayinis jabaadhaa waan jedhan fakkaata. Mootummaan Itoophiyaa dhukaasa gareecha waliin gaggeessaa ture karaa nagaatiin hiikuudhaaf filatus gareechi gochaa fi badii saamicha kaleessa uummataa fi biyyattii irratti geessaa ture filachuudhaan tuttuqiisaa itti fufee kan jiru. Hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu fi dhiibbaa birmadummaa biyya irratti aggaamame dura dhaabachuudhaaf hojiin seera kabachiisuu mootummaan hojjetaa jiru tumsooni ummanni biyyattii raayyaa ittisa biyyaa fi deeggarsa gochaa gariin ammoo raayyaa ittisa biyyaattis makamaa gariin ammoo garicha balaaleffachaas turanii jiru. Tumsi raayyaaf taasifamuu fi biyyaaf birmachuu ammas cimee kan itti fufu akka ta'edha qaamoleen hawaasaa kunneen kan dubbatan. Raayyaa ittisa biyyaa adhallee borullee taanee dubartii dhiira osoo hin taane dargaggoo daa'ima osoo hin taane baanee leenjirra jirrallee uf leenjisaarrallee gandaa gandattillee uf leenjisaarraa leenjirra jirra qolannee diina keenya ofirraa barbadeessine juntaan akka lamuu nutti hin deebinetti ofirraa barbadeessuuf jaarti odoo hin taane hirmaannaa itti yaaneet qophii qabnaa. Wanti isaan nurratti hojjetan kun wanta ammallee gadi dhiifne ajaaksiinuu yoo dhiqanne nurraa bahuu hin dandeenye jechuudha. Haa ta'u garuu mootummaan keenya gara bal'eessa waan ta'eef uummanni keenya gara bal'eessa waan ta'eef waan isaan hojjetanii waan shira isaan nurratti hojjetan waan isaan nurratti hojjetan san gadi dhiiseetiniin dhiifama isinii goonaa waliin dabalamneetiniin haa guddannuu jedhe mootummaan waamicha kennineefii jira waamnee jirra. Uummata Tigraay nu hin jaalanna uummata irraa rakkoo hin qabnu rakkoo kan qabnu warroota jechuudha yaada badaa qabatanii deeman an akka TPLF jechuudha. Ana amma shaneen immoo ergamtuu taatee dhuftee jirti nu haa ta'u jechuudha miidhaa kenna san duubatti dhiifneetiniin waggaa 27 nurra geessan san dhiifneetiniin walitti dabalamnee haa hojjennu jennee jira. Isaan hin danda'u hin feenuu jedhan hin dabalamnu maaragaan nuun ta'u maaragaadhaan nu waaminaa jedhanii jirani amma immoo haga dandeenye kadhannee jirra ammaan booda garuu hin kadhannu of duuban jennu biyya keenya jechuudha yoo wareeramtu cal'ifnee hin ta'inu jechuudha akka dargaggootti nullee hidhannee makaanaa mootummaa cinaa dhaabbachuu qabna kan isaan jechuudha qoqqooddii akka sabaatti akka immoo biyyatti akka lagaan nu qoqqoodan san amma keessan jiru uummanni Itoophiyaa alhamdulillahi rabbil alamin walitti dabalamnee jirra ida'amnee jirra biyyittii ni ceeti. Raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaaf qophii kan ta'edha jechuudha. Kunis akkamitti hoggoon karaa dhiiga arjoomuutiin karaa uummata kakaasuutiin dargaggeessa gara raayyaa ittisa biyyaatti ergu nuti sin cinaa jirra jechuudhaan kan cinaa dhaabbannu jechuudha. Biyya keenyaaf har'as taanaan borus dhaabannaa hanga lubbuutti ni duullaa kan jedhudha jechuudha. Biyya keenya biyya koo baraaruudhaaf akka mataa kiyyatti gaheen irraa eegamu hundaa'uun hin ba'a. Raayyaa ittisa biyyaattis dabalamuu ta'anis nin dabalama ammallee raayyaa ittisa biyyaatti dabalamee biyya koo nin ceesisa dargaggoonni hundumtu biyya keenyaaf dhaabbachuudha wanti biyya caalu hin jiru waan ta'eef biyya keenyaaf dirqama keenya bahuu qabna. Biyya koo baraaruudhaaf namni kan humna qabu humnaan kan maallaqa qabu maallaqaan kan beekumsa qabu beekumsaan kaan immoo dadhabaan illee eebbisuudhaan mooraalii kennuudhaan jechuudha. Akka kootti immoo akka dargaggoo tokkootti ani immoo dhiiga koollee raayyaa ittisa biyyaatii kennuudhaan mooraalii illee raayyaa ittisa biyyaatti kennuudhaan amma humni koo danda'e immoo maallaqa kennuudhaanis ta'u raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbachuun danda'ama jechuudha. Karaa adda addaatiin dhaabbachuun danda'ama. Kana immoo raayyaa ittisa biyyaa hojiin hojjetuun cinatti immoo uummanni immoo naannoo isaatti immoo qindoominaan tokkummaadhaan naannoo isaa eeguu qaba jechuudha. Yoo kana ta'e raayyaan ittisa biyyaa karaa ergama isaa sirriitti bahuu hin danda'a jechuudha. Nageenyi naannoo itti eeguudha hidhannoo yookiin sirna hidhannoo gaachana keenya yookiin raayyaa ittisa biyyaa caan poolisii Oromiyaa caan minishaa keenya caanaa ni sochoona ni dhaabbanna kan ganda yookiin gooxii zoonii keessa jirtu jeequmsa gara seeratti ni dhiyeessinaa kan jedhudha jechuudha. Dargaggoonis qeerroonis taane haga umrii odoo hin jedhin jechuudha. Jaarsa guddaa odoo hin ta'in haga dandeenyuun ni duullaa ni deemna daangaa keenya ni eenna biyya keenya ni kabajiifna dhiiga keenya akka abboonni keenya dur nu wareegamanitti har'allee borullee ni wareegamna jenneetiin yaanee jedha. Dargaggoonni naannoo hundatti jiranuu akka Itoophiyaa irratti jiran jechuudha. Ammallee har'allee borullee taanaan duubatti hin jedhina. Biyya teenyaaf ni dhaabbanna abboonni keenya dhaabanii asiin nu gaanii jiranii nullee dhaabachuu qabna biyya teenyaaf quuqa'uu qabna olola adda addaa dhageenye feesbuukii maaloo jedhan kan fakkeessanii akka nabaabbaranii laxxafanii gallakkisanii nu burjaajechuuf ka barbaadan hin fudhatina
waan miidiyaan garaagaraa ni jiranii miidiyaan sirrii haasa'an tokko ni jira isaan dhaggeeffannee waan jiru tokkotti karoora jirutti qajeeluu qabna duubatti hin deebinu. Amma dargaggoon wanti sirriitti hubatuu qabu jenereeshinii amma itti aanu kun jechuudha. Biyya akkamii biyyattii tana takka goonee deemnaa kan jiru yaaduu qaba. Adeemsi isaanii biyyattii tana diiguu waggaa 27 isaan taphataa turan akka dargaggeessi kun miira biyyaan qabaanne jaalala biyyaan qabaanne kan taasifamaa ture ta'uu isaati. Kun immoo sammuu isaa keessatti daa'imni waggaa san alatti waggaa 27 kana keessatti kana yaadaa guddate waan ta'eef wanna kana sammuu isaa keessaa gatee Itoophiyaan takka hoo taate biyyattii taanee kan guddannu nama taanee kan jiraachuu danda'u biitti tunoo takka taate biitti tun akka Itoophiyaatti sabaaf salamii 80 ol kan hammattee jirtu. Kanaaf biitti tun immoo yoo takka taatee wal kabajnee aadaa keenya duudhaa keenya akkasumallee afaan keenya waliin kabajneetuma biyyattii federaalizimii dhugaa ta'e dhugaarratti hundaa'e kana ijaarree hoon deemin biitti tun biyya ta'uu hin dandeessu waan ta'eef aloonni fuula duraatillee biitti tunoo bittunnaaf nagaan jiraatee alchee ungatee baratee yookiin immoo barsiisee qotatee horsiisee nagadee buluu hin danda'u waan ta'eef kana sirriitti hubatee cimee warra Itoophiyaaf diiguudhaaf deemaa jiru kana isaan diiguu qaba. Dursa isaan diiguu qaba. Kanarratti sammuu'anis beekumsaanis humnaanis karaa hundaanuu raayyaa ittisaa maddii cinaa dhaabbannee lubbuu keenya kenninee dhiiga keenyallee kenninee biyyattii tana biyya taanee itti fufsiisuu qaba. Raayyaa ittisa biyyaa nageenya biyyattii fi lammiilee kabachiisuudhaaf aarsaa kafalaa jiru tumsuufis dubartoonni deeggarsa maallaqaa hanga adda waraanatti deemuudhaan gahee isaanii baachaa jiru. Dabalataan immoo ilmaan isaanis garasitti erguudhaan nageenya biyyaatiif aarsaa lubbuus kafalaa jiru. Dabalataan immoo raayyaa ittisa biyyaa fi qaamolee hawaasaa garas deemaniifis galaa qopheessaatii jiru. Tumsichi ammas cimee itti fufaadha kan isaan jedhan. Deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiin wal qabate yeroo ammaa kana keessatti dubartoonni keenya halkanii fi guyyaa osoo hin jedhin hojiilee gurguddoo baay'ee hojjechaa jiru. Raayyaa ittisa biyyaa keenya nutu si cinaa jira jechuudha. Galaa qopheessuudha. Akkasumas ijoollee isaanii dabarsanii kennuudhaan karaa raayyaa ittisa biyyaatti akka makaman gochuudhaan dubartoonni keenya keessaallee haadholeen mana keessatti argaman hubannoo argatanii ijoollee isaanii abbaa manaa isaanii naannoo isaanii akka eeggatan karaa nageenya irratti hojii gurguddaan akka hojjetamuuf hojii baay'eetu hojjetamaa ture. Karaa fuulduraattis ammas hojiin hojjetamu baay'een kan nu eeggatu ta'uu isaati. Kana qofa miti dubartoonni keenya karaa miidiyaa adda addaatiin illee dhiibbaa biyya alaatirraa fi biyya keenya kanarratti godhamaa jiru kana ofirraa fincaluudhaaf hojiilee gurguddoodha kan hojjechaa jiru. Karaa siyaasaatiin illee karaa diinagdeetiin illee uummanni keenya hojii guddaa dubartoonni keenya hojii boonsaa hojjechaa jiru. Karaa fuulduraatiin illee cimanii kana caalaa kuni eegalaadha. Hanga biyyi keenya tasgabbooftee eddeeshitti hanga deebitutti ammallee hojiin karaa fuulduraatti hojjetamu hojii baay'ee gurguddoodha kan karoorfannee jiru. Dubartoonni guutuu Itoophiyaa gocha suukanneessaa gareen juuntaa dubartoota keenya irratti biyya keenya irratti raawwachaa jiruun alqabate shororkeessummaa isaan uuman kanaan isaanii fi fardeen isaanii naannoo hunda keessa gulufan uuman kanaan kan miidhamaa jiran dubartoota daa'immanii safuun dhabamee jira kan gudeedamaa jiran haawwata keenya jaartolii gugurdoodha. Daa'imman umriin isaanii gaa'ilaaf hin geenyedha. Isa kana ammoo dubartiin akka dubartiitti akkamitti ofirraa faccisuu dandeetti. Isa kanaan ol qabate nuti akka godina Arsii Lixaatti hojii boonsaa hojjechaa jiranii dubartoonni godina keenya ni beekus hubatanii jirus haa ta'uuti mana keessatti ollaa keessatti juuntaan fardeen isaanii mana keessaa qaba gocha isaanii kan achi taa'ee raawwatu miilli isaanii dheerratee kan naannoo Oromiyaa guutuu keessa jiru naannoo Itoophiyaa guutuu keessa jiru isa kanaaf ammoo dubartoota sadarkaa hooggansaa garaagaraa jiranirraa maaltu eegama maal gochuu qabna maal gochaas jirra waan jedhu irratti isa kanaan ol qabatee akka godina keenyaatti ijaarsa gandaaf gandaa gadii ijaaramee dubartoonni keenya ijaaramanii ijaarsa isaaniitiin akkamitti fuula haarawaatiffachuu akka danda'an akkamitti ammoo nama qaama haarawaa biyya keessa seenee ganda isaanii keessa seenee gochoota suukaneessaa masii kaasuu kana raawwatu saaxiluu akkamitti akka danda'an hubannoon babal'aan dubartoota keenya marii sadarkaa adda addaatiin kennamee jira. Isa kanaan ol qabatee hubannoon gaariin jiraatus har'as nutu mari'ate malee nutu hubannoo gaarii uume jenna malee isaan harka isaanii sassaabbanne har'as isaan hin dhaabbanne waan ta'eef kana yoo ta'u ammoo ciisnee ilaallu jechuudha. Biyyi kuni masoobii irratti nyaannu argite masoobii irra nyaannu masoobiin irratti nyaattu gaafa sirraa kufe nyaata kan kee daaraa irraa kaaftee nyaattu
fakkeenyuma salphaasitti sii kaasuudha. Kanaaf biyyi kun kan qaama hundaati. Kan qaama biyya hoogganu qofaa miti. Kan qaama meeshaa waraanaa hidhate qofaa miti. Kiyya kan keeti. Kan manguddooti kan daa'imaati. Kan daldalaati kan hiyyeessaati. Hunduu gahee keessaa qaba. Kan humna qabu, mallaqa qabu, diinagdee qabu, diinagdee isaatiin biyya kana cinaa dhaabbachuu qaba. Maaliin cinaa dhaabbata? Asiin daangaa biyyaa ittisuudhaaf diina waliin mootummaan harkaaf harkatti wal qabee jira. Gama biraatiin tarkaaffii isaan fudhataniin lammiin keenya hedduu naannolee irraa buqqa'aa jira. Affaar irraa fakkeenya yoo fudhan, naannoo Amaaraa irraa fakkeenya yoo lammiidha waan ta'eef. Kan humna qabu diinagdeedhaan isa cinaa dhaabbachuu qaba. Kun immoo humna isaatiin kan mallaqa hin qabne humna isaatiin qaama kana cinaa dhaabbachuu qaba. Kana qofa osoo hin taane raayyaan ittisa keenya gaachanni biyya keenya maatii qaba, ijoollee qaba, haadha qaba. Kana manatti dhiisee deema isaan cinaa dhaabbachuu qaba. Dhiibbaa fi gidiraa kaleessaa deebisuudhaa fi qaamoleen hawwiin isaanii akka hin milkoofne fi tokkummaa keenya cimsachuudhaan hanga dirree waraanatti deemuudhaan gahee nurraa eegamu ni ba'annam. Rakkoo biyyattii irratti aggaamamaa jiru qolachuudhaafis gahee nurraa eegamus ni gumaachinaadha. Qaamoleen hawaasaa kunneen kan isaan eeran. Wanni juntaadhaaf shanii addan baasu jennu gochaan qabatamaan kan mul'atu kana waan ta'eef ergamtuu kan taate shaneen wayyaanee mataa isiitiin biyyoota alaatiif Gibsiif kan ergamtoota shaneen immoo ergamtuu wayyaaneeti. Ergamtuu immoo uummata keenyas bakka bu'u diina uummata keenyaa ta'uu baruun barbaachisaadha. Kanaaf uummanni keenya yeroo kamiyyuu caalaa biyyi keenya daandii qabatte irraa akka duubatti hin deebineef tokkummaa isaa uumee harka ol qabatee diinagdee isaa cimsuudhaaf itti deemuu qabaata. Hojiin keenya bakka jirrutti hundi keenya hojii qabannee misoomaan biyya keenya eeguudhaan raayyaa ittisa biyyaatiif humna ta'uudhaan kan danda'u humna isaatiin kan qabeenya qabu qabeenya isaatiin abbootiin gadaa gorsaadha, abbootiin jaarsi biyyaa gorsaadha, abbootiin amantaa rabbii kadhachuudhaan biyya keenya yeroo gabaabaa keessatti naqarsaan keessaa buqqisnee gara badhaadhinaa akkaataatti ce'uu dandeenyu uummanni keenya hundi tokkummaan dhaabachuu qaba. Qixa ta'ee mirga isaatiif bahee galuu, jiraachoo, qotachoo, nagadachoo, ka horeellee qabachoo, nageen yoo jiraate kan hunduu godhama. Nagaa ilaalchisee hiriira guyyaadhaa asirratti argamne nagaa buusuuf nagayaaf adhallee borullee rakkoo juuntaan shanee jala qabattee waliin nutti deemtu kana ofirraa balaaleeffannee dhoorguuf namni kamiyyuu tokko ta'ee jiraachuuf odoo waliin qoonne gara guddinaatitti akka deemu, gara badhaadhinaatitti akka deemu, kan agadus kan qotatus eebbaan waan hin taane diina keenya dharraa nu rabbillee nurraa cabsaa dargaggeessi keenyallee kaleellee duularra dhumaa ture adha ammoo duulee wanti du'uuf hin jiru eebbaan ofirraa cabsinoo gurmuu tokkocha taanee dhaabanne isaanillee bira dhaabanne eebbumaa waaqatti kadhanne ofirraa cabsina gizeen kan waaqatti kadhatanii ofirraa cabsanii gizeen kan ijoollee keenyallee waraana oofnu waan hin taaneef akkanuma eebbaa ofirraa cabsuu qabna jennee juutta akkana abaaraar shanee keessa galeellee abaa'u shanee jedhamtullee yoo dandeenye dhoorginee dachaamne akka biyyaa akka nagaatitti deebi'ee namni akka nagaan jiraatu kan nagadullee ka qotatullee ka hojjatullee humna ofiitiin hojjate akka nagaan oolee bulu barbaanna. Raayyaa ittisa biyyaa keenyaaf adhallee borullee waan isa barbaachisu waan dandeenye waan humna keenya danda'een gargaarsaafis isa gargaaruufis bakka inni itti miidhame dhadhee bakka san isaa waliin bira dhaabanne waan nuun tol waan ummata keenyaan tol eebbaanillee abaarsaanillee diina keenya ofirraa balleessuuf ofirraa qolachuuf qophiidha. Raayyaa ittisa biyyaa keenya halkanis guyyaa isa bira dhaabachuuf qophiidha. Nutis akka jaarsaatittillee akka abbaa gadaatittillee qophoofnee ijoollee keenya of jala diriirsinee of duuba dhaabnee gaachana biyya keenyaatiif dhaabataa jirra. Dhaabachuu qabna borullee hadhallee waan nu barbaachisa hundaanuu.
tooftaalee garaagaraa gareechi kana dura itti fayyadamaa dure walqoodinsa uummataa uumuudhaa fi carraaqqii taasisaa jiru dammaquudhaan hawaasni tokkummaa isaa cimsachuun hundumtuu nageenya naannawaa isaa eeggatam ga'ee isarraa eegamu baachuu akka qabus hiriira balaaleffannaa shanee fi garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay irratti ba'e irratti qaamoleen hawaasaa fi qondaaltonni mootummaa kan isaan dhaaman. Guutuu Oromiyaa keessatti shaneen diina Oromoo ta'uu shaneen kan diina Oromoo irraa qolatu tuun kan Oromoo bilisoomsitu tuun taane waggaa 50 ol biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa keessa naanna'aa Oromoon bilisa baasa jechaa qarshii kan guurrataa turte ta'uu uummanni Oromoo sirriitti beekuu danda'utti jiraata. Sirna keenya nurkaa baasuu hin qabanu, sirna keenya dararuu hin qabanu. Qabsoon keenya qabsoo dhugaadha, dhugaa qabna. Kumaatamaan itti lakkoofneetu sirna kana kan ijaarrataa jirru. Kanaaf kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Ammas uummata magaalaa Lagaxaaf Walagadaadhiif uummata Oromoof dargaggoota keenyaaf wanta dhaamu gaachana sirna keessanii taatanii lootu galtuu gidduu galtu of keessaa baastanii sirna keessan akka ijaarrattan. Maqaa qamadiitiin qawwee hidhachiisuun hin danda'amu nurraa gadi qabataa. Maqaa deeggarsaatiin juntaa as fiduun hin danda'amu waaqni Oromoo nu gargaara nurraa gadi taa'a. Deeggarsa keessan gaariidha, misoomni keessan gaariidha, qawwee hidhachiisuudhaan juntaa qeensa nama buqqisu 4 kiilootti deebisuudhaaf yaaliin taasistaa jirtan hin milkaa'u. Rabbi gad nurraa qaba, nutis hin milkoofna, juntaa hin hambisna, shanees wajjiniin awwaalla, warra heerumtee karaa heerumaatiin firfaarii taayitaatti deebi'uudhaaf yaaltu wajjiniin daaraa goona. Oromoon tokko ta'a. Sabaaf sablammoota isaa wajjin tokko ta'ee juntaas shanees bakka tokko awwaaluudhaan Oromoof Oromummaan Itoophiyaaf Itoophummaan wajjiniin wal qabatee lalisa. Hin guddanna, hin milkoofna, hin bilisoomna. Dargaggoonni Oromoo, haadholiin Oromoo, abbootiin amantaa, jaarsoliin biyyaa Oromoo waliin taanee juntaa ergamtus, shanee ergamtus, kan walitti heerumtes wal qabsiifnee qilee keessaa dhuftetti deebisnee biyyaa fi eenyummaa keenya kabachiifnee gaanfa Afrikaa keessatti calaqqisnee baana. Kanaaf hundi keenya waliin dhaabbannaa. Bravo,